Jawaar Mahaammadiif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Baga gammaddan, baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaada. Jechuun hin barbaada. Akkasumas Jawaar. Amma duras dubbadheen jira. Gaafa inni ol ba'ee gooftaan keenya uummata sabboonummaan Oromoo gaasa qabsooti gaafa inni jeen rafee bule. Yaa? An hangam beekutti waliinis haasa'e ejjennoo inni qabu sirriitti hin beeka. Lammaan amaanaa teessan hin nyaanne, Oromoo hin ganne hanga ammaatti. Profeesar, kompiitara kiyyas hanga ammaa homaa hin balleessine, akkuma gaariitti ittiin dalagu jira, ittiin beeka. Yoo akka kiyyattis Facebook irra maxxansuu baate bikka gaarii Oromoodhaaf kaa'ee jira. An abbaa gadaatti hin ganne beekisatti miti. Abbaa gadaatis hin ganne. An Lammaaniin amana, amaanaa teessan hanga ammaa hin nyaanne, gara fuuldurallee hin nyaanne. Jawaar daayireektara OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo, qabsaa'aa Oromoo, Jawaar Mahaammadiif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Baga gammaddan, baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaada. Jechuun hin barbaada. Akkasumas Jawaar. Warri immoo isa afaan qabuu barbaaddan miliyoonaa isa duuba jira. Lammaan har'aas borus gaafa Oromoodhaaf waan guddaa buusuuf ta'a, ni buusaas. Waan dandeettii isaa, beekumsa isaa keessaa nusa takkaa hin fayyadamne nuti. Maaliif hin qaccimsa? Laal, shira tokko deemu jira biyya kanatti. Jallaa keenyaa fi warri kun wal ta'anii sabboontota Oromoo doorsisuu barbaadan, maqa balleessuu barbaadan, xureessuu barbaadan. Abadan hin ta'u sun. Hin abadan. We will never surrender kanatti. Waan Jawaar irratti tahe jedhamu kun maal jettanii kan isin kaastan, ummanni keenya kan baruu qabu, akka har'aa otoo hin ta'in kaleessa jijjiiramni kun fiduudhaaf gaafa eegallu nama waggaa tokko mitiiti, guyyaa tokko, sa'aa tokko, sakandii tokko Oromoodhaaf qabsaa'e kamuu walitti qabnee, walitti makamnee, wal qabanneetu tokkummaa Oromoo ijaarra. Karaan keenyaaf karaan keenya sana qofa jenneeti kan biyya ollaa jirullee, kan biyya hambaa fagoo jirullee waammannee, wabii walii taanee, humna walii taana, humna dabalataa walii taana jenneeti wal affeerre, wal waamne. Kanaan qofa qabsoon Oromoo kan cimuu danda'u, tokkummaan Oromoo kan inni cimuu danda'u jenneeti. Sana keessaatii obboleessi keenya nama takka. Hundi keessanuu akkuma hubattan gaafa miilli isaa biyya kana ejjetu kaasee ulfina guddaaf kabaja guddaan isa simanne, hundi keessanuu hin beektu. Jawaar daayireektara OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo, qabsaa'aa Oromoo, Sanaan boodas hojii guddaa, hojii bal'aa waliin hojjetaa dhufne, waliin hojjetaa turre. Kaleessas obboleessa keenya, har'as obboleessa keenya, borus obboleessa keenya. Qaallichi gabaabaan sun hedduun haasa'u beekta. Hoggaa haasa'u garuu jecha lakkaa'ee lafarra kaaya Lammaan. Yeroo gabaabaatti lakkaa'ee akka isin ittiin deebi'u shakkiin qabu. Hangasii obsaaf jaalalaaf kabajaan keessan haa turun jaa. Utuu akka inni baduu barbaannee nama isa eeguyyuu eegduu isaa goonee hin eegnu turre. Garuu lubbuun qabsaa'aa kanaa nama yartuu akkatti akka hin dabarre jecha eegaa turre waan ta'eef, wanti irratti raawwate ammallee fudhatama hin qabu, hin mormina, borus waliin hojjenna, waliin qabsoofna. Kanaafuu ummanni keenyas isinis akkasitti hubachuun gaariidha. Bakka dogoggorretti garuu wal marihachuu qabna, bakka dogoggorretti wal sirreessuu qabna, bakka dogoggorretti wal gorsuutu nurra jiraata. Malee wal balaaleffachuun, wal yakkuun, wal balleessuun qabsoo saba keenyaa ajjeesaa, dadhabsiisaa dhufe malee hin cimsine, hin jabeessine. Kanaaf sanarraa barannee hundaayyuu gaaddisa hooggansa Oromoo jennee cinaatti hin gannee, wal qabannee, wal ijaarree, saba kana yoo nuti tokko taane malee tokkoomsuu hin dandeenyu jennee waliin hojjetaa jirra waan ta'eef, kana jabeessinee hojjechuun dirqama hunda keenyaati jenneeti kan amannu. Eegallee jirra. Akka inni milkaa'u, akka inni fiixa ba'u godhuu danda'uutu nurra jiraata. Galata galchuun barbaachisaadha Lammaa Magarsaatiif. Waggoota 20, 30n darbe kana keessatti biyya kanaaf, uummata kanaaf, Oromoo qofaa miti, biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kanaaf waan Lammaan godhe namni godhe waan jiru natti hin fakkaatu. Yeroo qeerroonii fi sirni sun wal dura dhaabbate, biyyi kun gaaga'ama guddaarra bu'uudhaaf qeerroonis of duuban deebi'u, sirni sunis karaa itti ba'u dhabetti, qeerroo faantummaa agarsiise, EPRDFis safe exit kan uume, biyyattii tana wal waraansa hamaarraa kan hambise ejjannoo Lammaa Magarsaa fudhateedha. An waan faayidaa uummata Oromoodhaaf dubbadheedhaaf kan mufatu mitiiti. Abbaan barbaade gara fedhetti haa galagalu. Isa fudhadhu jedha yoo ta'e. Ani maa bara dhuguudhaan miti yookiin tsabala Gabireelii cuwwaa fudhachuudhaan miti kan amma kanatti makame. Uummata kanaaf qabsoofna jennee erga dhaabbanneeti, we have to protect the interest of these people. Sanaaf hojjechuudha. Nu kana goone immoo lakki hin ta'u kan nuun jedhe meeqa? Kan nurratti qabsaa'u, kan nu waliin qabsaa'u, bakkee kan jiru miti bar, kan nu keessa jiru iyyuu asuu meeqatu nurratti daba hojjetaa jira? Meeqatu hojii keenya nu jalaa balleessaa jira? Kanaaf galata guddaa nama maluuni. Oromoonis galateeffataa jira, ni galateeffatas. Oromoo irraa galata qaba. Ihaadeg irraa, Ihaadeg daaraa ta'uu irraa kan hambise Lammaa Magarsaati. Gara Amaaraatirraa gadduudha. OPDO uummanni keenya diinoffetaa xireeffataa ture san hireen lammataa akka kennamuuf kan godhe, namoonni baay'een duuba haa jiraatan malee, Lammaadha. Uummata haa dhaggeeffannu, uummata wajjiniin haa hojjennu, waan uummanni barbaadu sana haa hojjennu. Waa biraa miti kun. Rocket science biraa haa uumnu, dandeettii keenyaa ol dhimma ta'an jennee miti kana. Fedhii kan akkasiis hin qabnu nuti. Hawwii akkasii hin qabu. Waan uummanni barbaadu haa hojjennu, uummataaf jennee. Sadarkaa kamittuu haa ta'u, eessattuu haa ta'u, waan fedhii faayidaa uummata kanaa irratti immoo qabsoofnee fi eegsisuu. Eenyuun nu gaafate? Koortii kamitti dhiyaanne? Waa'ee faayidaa addaa Finfinnee waggaa 25 jalaa cufne irratti uggurree kan keenya eenyuun nu gaafate? Eenyuun nu gaafate? Eenyuu keenya fuulduratti dhaqee bahee deebi'uu qaba jedhee kan falme eenyu? Nama akka kiyyaa kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoon qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti, Rabbi birattis dhugatti nama wal gaafachiisa. Waan amma deemaa jiru kun hunda keenya dura namni morme Lammaadha, nan beeka. Waan Lammaan waggaa tokkoof walakkaa obse ilmi namaan obsu, dhugaan siin jedha. Ilaalcha qofa osoo hin tahin dhiibbaan irratti godhamaa ture. Oo dubbatan waan namatti toluu miti. San hunda obsee dubbatee jeequmsa hedduu kaasuu danda'a ture. Paartittii bakka lamatti adda baasuu danda'a ture. San hunda dhiisee garuu Erga isaan fixatanii booda ejjennoo isaa ibsuun Abiyyiifis, ODP'fis, Bilxiginnaafis gumaata guddaadha kan buuse. Laamishooftuun OPDO biyya kanaaf faayidaa hin qabu. Biyya kanaafis yoo ta'e OPDO cimaadha. Namni akkasitti hin cime, dhaabni kun cimuuf deema ta'a jedhee akka threatiitti ilaalu soo jiraatti dogongoraadha. Dhaabni kun yoo cime, mootummaan naannoo Oromiyaa yoo cimedha. Unityn biyya kanaa, biyyi kunis kan ishee cimuu dandeessu. Baruu qabu inni kaanis. Waan interestii uummata kanaaf wannoo biraan qabnu hojjechuudhaaf, wannoo hidhuudhaaf, inni kaan hamaan ija hamaan nu ilaaluu hin qabu. Inni nu keessa jirus, inni ala jirus. Abbaan barbaade immoo ija diimeffachuu miti, dhiiga haa boora'u, faayidaa uummata kanaaf nutu dura bu'ee qabsaa'uu qaba. Eegsisuu qaba. Nama bilchina guddaa qabu, nama obsa guddaa qabu, sabboonummaa qofa osoo hin ta'in jaalala namummaa guddaa qabu. Dabballoota ODP'tiif gorsi an qabu, be careful. Namni nama isaan godhe, dhugaan siin jedha. Namni Oromoo keessatti har'a akka isaan mataa ol qabatanii isaan deeman godhe more than anyone Lammaa Magarsaati. Garaagarummaa fedhas yoo qabaatan kabajaa san ibsuu danda'u qaban. Kabajaa san yoo ibsan garuu dhugaa galchuudhaan malee akka waan inni hin morminitti sadarkaa isa qofaa miti, hogganoota baay'eedha. Sobdi beektaa, soba wayyaaneen waan isaan barsiifteef san dhiisuu didaniiti malee koree hojii raawwachiiftus ta'e central committee keessaa waan kanatti amanee kan deeggare nama tokko lamaa hin gahu. Mormaa turan. Ejjennoodhaan garuu no kan jedhe naamusaan Lammaadha fi namoota muraasa. Uummanni kun uummata nu hubatu dadhabee miti. Yoo itti dubbanne nu hubata. Qulqullummaadhaan, dhugaadhaan. Amma isaan uummata keenya sa'aatii 3 odeessuun warraaqsa dimookiraasii maal, waan qeesaa keessa jiru, dhugaa jiru, haqa jiru, waan laphee isaa keessa jiru yoo itti dubbanne hin nu amana, hin nu dhagaa, hin arga, hin beeka waan ta'eef. Yoo xinno waa hojjenneefis hin arga, ragaa nuu ba'a. Kanaaf iyyuu silxaan dhaabni kun immoo kufee hin kufu, isinitti hima. Qaba amma of harkaatii, uummata gaachana cimaa qaba of harkaa. Abbaan barbaade odeessa malee, abbaan barbaade oduusaa daldalatee waan jiraatu itti fakkaatee daldalata malee, uummanni kun dhaaba kana waliin jira. 4 miliyoona mitiiti, namni 400 hin qabu yoo hoogganuudhaaf dhugaadhaan jechuudha. Namni 400 abbaan barbaade gara barbaadetti honnaa jira. Warri sirna durii deebisuu barbaaduu fi warri abbaa irree uumuu barbaadu maaliif akka itti dudutan naaf gala. Dhugaa waan himeef shira jiru baay'ee hin dubbanne, hin dubbanne. Hin fudhadhu jedhe malee maaliif jedhee baay'ee keessa hin deemne. Osoo dhiibuu baatan immoo gaariidha. Norweetti waan akkana na gaafatanii, rifeensa garii manatti addatan, garii barber shopii mana rifeensaa geeffatan. Rifeensa baay'ee manumatti odoo haadamee gaariidha. Gadi baasuun hin barbaachisu. Maaliif, obboleeyyanuma waan taaneef. Kanaaf ejjennoo fudhateera. Anaaf haaraa miti. Hooggansa Oromoo waliigalaatiif haaraa miti. Waan nama miidhessu waan qabu natti fakkaatu, dhugaa dubbanna. Ajandaa biraan qabnu, gatiitti kaffallee jira uummata kanaaf jennee, itti dhukkubsannee, itti dhamaanee, jireenya keenya itti dhabnee jira. Abbaan barbaade nu harkatti balleessuu hin danda'u dhimma faayidaa uummata kanaa. Kanaafiyyuu ani gamaaf gamana jennu kana keessaa baanee dhaabbannee uummata kana haa hoogganu. Uummata kana, dhaaba kana, mootummaa kana. Sana immoo kan hooggannu laphee amma uummanni nutti deebise kana, xurii keenya of keessaati, hattuu fi sobduu, baaltituu, bobaa nama jala galtee ittiin waa argachuudhaaf yaadduu kana, warra suusii hannaa qaban kana of keessaa baasuudha. Of keessaa yoo baasne duwwaa. Xiiqii keessa jira rakkoon keenya malee baay'inni nutti hafee miti. Yoo dhuguma Oromiyaa hoogganuudhaaf yoo ta'e, dandeettiin dhaaba keenya keessa jiru, mootummaa keenya keessa jiru xinnaa ta'ee miti. Dandeettiin nu hanqatu miti, irras xinnaa ta'ee miti inni harka jiru. Garuu jiru wanti qabdeetu. Yoo deemte immoo uummanni gadittis keessattis hin bo'u. Maali inni dubbiin kun, abaarsa moo cubbuu maaliiti? Dhaabbanni ilaaluu danda'u nurra jira. Kumaa faarraa kaasii hamma Muktaar Faatitti waan ummataaf deebii, gaafii ummataa deebisuu waan hin dandeenyeef, wayyaanatti achi gargalanii haasa'uu waan sodaataniif, Oromoo kaaniin dhiphaa, kaaniin maalii kaan jechaa turan. Har'a laala, lammaffaa, they are confident in what they are doing. Because they are confident and because they know the government, ummata dura dhaabatanii ija dhiibanii dubbatan. That is quality leadership. Ka ganda, namni siyaasaa murna gandaan deemu, nama waan beeyne, nama waan hojiitti dhamanne, kan hin hojjanne, waan hin hojjanneef Oromoon hundi waan marketiin yoo sitti chirichaaroo seena jechuudha. Jumlaa waa gurguruu fidee, jumlaan yoo irraa bitamuu dide, chirichaaroo seena, sun immoo kasaarutti deema. Abbaa feene fudhadha, Oromoo keessatti dhaloonni itti aanu dhaggeeffadha. Oromoo keessatti hoogganaan siyaasaa gandaan maaliin Oromoon qooda jedhu inni horeen bula malee kasaaree jooniyyaa qabatee galu ta'a. Hanga har'aattis abbaan fedhe haa muufatu. Warri kasaare warra gandaan qalqalloon qabatetu qalqalloon kasaare kan kolfaa ta'e hafa. Wanti biyya kana keessatti hubatamuu qabu, nus waa'ee tokkummaa lallabaa baane, waa'ee wal jaalalaa, waa'ee waliin jiraachuu biyya kanaa iyyaa baane. Maaliif? Biyya kanaaf sanatu ta'a jenneeti, sanatu fala jenneeti, sanatu mala jenneeti. Yoo kana jennu garuu, nuti qofti waan tokkummaa hawwineef tokkummaan dhufuu hin danda'u. Waan nuti qofti jaalala hawwineef, lallabneef, wal jaalalli dhufuu hin danda'u. Namni hunduu kan baruu qabu, eenyus haa ta'u eenyu, kan Oromoo jaallatus kan Oromoo jibbus kan baruu qabu, nuti biyya kana keessatti bar wal ulfina walii laanneetu, wal kabajneetu, wal qixxummaadhaan waliin jiraanna jenne malee wal tuffachaa waliin jiraanna hin jenne. Kun baramuu qaba.